nuuf hin galle malee Haceen akkas jechuudhaan otoo lubbuudhaan jiru ijoollee isaa uummata Oromootti dhaammate. Abbaa dhabuun isaanii qooda rabbitti daa'imman kana gargaaruun qooda lammiiti. Abbaa dhabuun isaanii qooda rabbiiti waan jedhu fakkaatam. Haceen ijoollee isaa faana akka hin waarre utuma beekum lubbuu isaa takkiitti jijjiirraa hin qabne nurra hin qusanne ijoollee kana gargaaruun qooda lammiiti jedhe Haceen ilmi Hundeessaa. Leenci motorri qabsoo Oromoom Amboon uummata Oromoof gumaachite. Abbaa dhabuun isaanii qooda rabbiiti daa'imman kana gargaaruun qooda lammiiti. Oduu gammachiisaa sibba kan haala adda ta'een eegamaa kan ture albamii sadaffaan maali mallisaa jedhu kan artistii keenya goota keenya Hacaaluu Hundeessaa kunoo gabaarra ooluu eegaleera. Baga gammaddaan uummanni Oromoo hundu. Guyyaan isaa waxabajjii 29 bara 2020 ture kan oduu rifaasaan akka sabaatti kan mudate qaroo keenyaaf falmaa mirga namoomaa artist Hacaaluu Hundeessaa halkan keessa naannoo sa'a 3:35tti oduun wareegameera jettu erga dhagamte guutuun Oromiyaa volkaanoon gaddaatti dhawame. Muddamni siyaasaa cimaan akka biyyattiitti kan mudate wareegamuu artist Hacaaluu ilma Hundeessaa leenconneen isaa hamma tabbaa hordofeeti. Malan jira yaga yani malan jira caccabse nyaate jira anin jiru wadi anin jiru yaga anin jiru kote nyaate jira kote nami chisani darbate yaga kote nami chisani darbate rafe bulu nami warma habdate yaga malan jira caccabse nyaate jira. Haceen sirna nafxanyaan erga wareegamee waggaa tokko guutuuf guyyoonni muraasni yeroo hafanitti jechuun waxabajjii 26/2021 oduun dansaan albamiin sadaffaan maali mallisaa jedhu kan osoo inni hojjechaa jiru Haceen bira wareegame uummata inni wareegameef bira akka ga'uuf jettu halkan keessaa karaa fuula Facebook Hacaaluu Hundeessaas baate. Albamii isaa sadaffaa keessaa kan Ilma Namaa jedhu guutummaatti xumuramee karaa iTuunsiitiin uummata bira ga'ee onlaayinii bitamee dhageeffatamuu eegale. Erga akkuma beekamu bu'aa filannoo biyyoolessaa caalam hawwii guddaan kan eeggamaa jiru sagalee kiilolee artist Hacaaluu Hundeessaa kan sagaleen isaa firoonnachiisu jecha takkaan kan orma rifachiisu kunoo albamii isaa sadaffaan gabaarra ooluu eegale. Guyyaan eebbaa albama sadaffaa artist Hacaaluu Hundeessaa waxabajjii 28/2021 akka ta'e aadde Faantuu Damisee haadha warraa Hacaaluu Hundeessaa fi obboleessi Hacaaluu Hundeessaa ibsa miidiyaaleedhaaf kennaniin ibsan. Maarreessinis sirboota kana warroonni biyya alaa jirtan karaa iTuunsiin bitattanii akka dhageeffattan waamicha isiniif goona. Haceen nuuf jecha lubbuu isaa takkiitti qaalii jijjiirraa hin qabne dabarsee nuuf kenne. Nutis har'a albama isaa sadaffaa maali mallisaa jedhu kana binnee haa dhageeffannu. Maatii isaa fi ijoollee isaa cinaa dhaabbannu. Dirqama Oromummaa keenya haa baanu. Haceen goota gooniyoomiyyuu hunduu bara baraan jiraata. Haceen onnee uummata Oromoo miliyoona 60 olii keessa jiraata. Haceedhaaf boqonnaa gaarii kan qopheesseen isinii dhiyeesse ani Ramadaan Xaalooti. Waan hordoftaniif galatooma.